Amma gartee ati naan jetteetii miti ani si. Haa dilli Amma namni eega- jaarsootiin surprise godhu jiran kun. Annaan geenye tajaajiltooti feetu biitu guutuu waliin baatee sapiraayizitti haa baatu. Ammaan naan geeta nama. Haa Ati akka nama jiraachuu feete akka namaa jiraatta hojii baatee nama sanii hojii. Alatti. Akkamitti? Haadha intalaa jettee na tuffatte. Rakkoon qabu kalaasee akkasi. Maali? Akkasi. Akkasi. Saniifin siin bitin siifis hin bitu. Amma boodaa siifis hin bitu. Siif hin bitu. Dhiirarraa fuudha. Garaami maka qabdu fidiin hin gurguradha. Kiyyumaa gurgurachuu feeta. Feetuma kana fidiin hin gurguradha kalaas. Akkam? Siin bitu. Hayya qashtii tiyyaa bareeddu tiyya siif hin bita dhiifama. Sapiraayis hin goone ammaa si godha. Akkas akkaan jiru feeta? Eeqa. Eh? Eeqa namni mee? Tumamuu feeta? Qeewlee yaadde na tu. Walaa? Eh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftaa fi kabajamtoota kiyya. Dhiyoota naddabannee jirra gaa amma walitti deebinee jirra. Haati ilmaan lamaa biitiidha jeetii yaada. Akkanas ni jira hordoftaa fi kabajamtoota kiyya arraan tan ammoo waan ajaa'ibaa takkaan isiniif qabadhee dhufee jira. Maali wanni ajaa'ibaa umma afnaa wanni tuni maali yoo kan jettan taate Safwaaniin piraankii ajaa'ibaa godhu deema. Piraankiin sanoo maali yaa umma afnaan yoo naan jettan piraankii kana dubartiin takka gizee deessee abbaan manaa ulma har ulma baa isiit irratti dahaba bitaa fi ati garuu waan takka naaf hin binnee sapiraayis nan goone duraan gaafa afnaan dhale san dahaba sapiraayis na goote arra waan intala lammaffaa lammaffaa waan intala dhalee fi sapiraayis nan godhinii jeetiin lolee balaa buusa gaa hordoftaa fi kabajamtoota kiyya akkanaaf milkooytoo abdii guddaan qabaa insha Allah dhiyoota na hunda piraankiin irratti dalaga jeetiin wallaahi piraankuma irratti dalaguu dadhabeetiin jira ammaasis biizii jira sheekottan kanaa wajjini amma sammuun isaa waan xiqqoo biizii jirtu jecha ammaan tana harkadha jeeti yaada ammaa irratti dalaguu deema akkanaan isiniin jaa hordoftotaa fi kabajamtoota kiyya insha Allah akka rabbi naa milkeessu abdii guddaa qabaan isiniin jaa yaa rabbi naa milkeessi gaa naa milkooyte naa milkooyte yoo naa milkooyne immoo walumaanuu kan laallu taha ammaa inni ta'e mana hin jiru sheekot sheekh ibsaa dhugaa sanii wajjinii gabbahan namni afeeree laaqanaa wasitti hin nyaanne jechuudha. Ganaa hin dhufne galgala ammaa ni dhufa yoo rabbi jee afeerraa waan deemaniif jecha. Saniif hordoftaa fi kabajamtoota kiyya amma sammuun isaa biisii jirti jeetii yaada. Piraankii kaameeraa kiyya dhokeeffadheetiin piraankii ajaa'ibaa daaba naaf hin binne abalu jaartii isaatii bite abalu abaluu tana hedduu takka jibba safaanii abalu akkas godhatte abalu akkana godhatte tana hedduu jibba saniifoo abalu jaarsi sapiraayis godhee dhaltee abalu akkas ati umma jaarsi kee maal sii godhe ni jiraame kaa baay'ee dhalaa mataa nama oowwisu saniini mataa oowwisu deema akkanas ni jaaru tafsaa fi kabajamtoota kiyya kaameeraa dhokeeffadheetiin ilaa hanqa inni dhufu eega yeroo inni dhufee hulaa dhadhahee irraa banee piraankii kana irratti dalaga insha Allah akkanan isinin jaa baay'ee baay'ee. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa piraankiin kun bumbii dhoos jeeti yaada piraankii irratti dalaguuf dhiyootan hunda cinqamu jira. Yeroo inni dhufeen irratti tuqaa hulaa gizee dadhahee maaliif mana hirribaa keessatti yeroo hedduu waan ilmoo anaa loosisu fa'aa dhufaa takkii anaa mana hirribaa keessa jiru dhufaa hulaa dafee irraan banu kaanaa mucaa loosisu fa'aa dhufaa miti. Saniif gizee inni hulaa dadhahee viidiyoo irratti tuqee irraa bana wallahi boombiin inshallah boombii akka dhoosabdi guddaan qabaan isiniin jaa. Hey! السلام عليكم يا أهل البيت. Maali isa fiida? Mucaan loosisu jira. Arra mataa na dhukkuba xiqqoo. Mataa maa si dhukkubati? Gizee ala baatee dhuftee hunda mataa si dhukkuba. Namni gizee mataa nama dhukkuba namaan jee maal ta'e namaan jaa gizee ala baate gizee maal. Eegaa yeroo hundaa ati gizee ala baatee dhuftee hunda mataa na dhukkuba. Mataa na dhukkuba mataa na dhukkuba jechaa tuma. Gizee hunda wallaahi sumaan laalaa saffaan. Bakka adii isa kadhas. Maal si dhukkubsaree mataa? Eegaa gisee hunda gisee gabbaatee ol deebite mataan dhukkubaa jechaa. Khalaas khalaas dhiisi dhiisi. Hiraata fidi meemma. Hiraata fidi. Nyaattee hin dhufne? Nyaanni wallaahi beelaan ni jira. Laa sa'a tanaa teessee. Nyaanni kaayoo jiraate na fidi yoo hin jiraanne dhiisi rakkoo. Duba maa godhi naan jeessa akkam akkam isa dhiyoatan maali? Dawwaltee godhii naan jettaa miraata gisee ta'an dhufti hin jira. Amma yoo jiraate fidi yookaan dhiisa. Hin goone dheen hiraata. Hin goone? Eh, Khalaas rakkoon qabu hin godhin dhiisi. Akkam halaasi. Yoo hin godhin yoo goote fidi yoo hin godhin rakkoon qabuun jee bakka maali? Duba dawwaltee hiraataan fadhaa naan jettu sasafaan maali? Dhiyootan akkam akkam isa? Haala amala akkana jijjiirrachaa oolu. Hayi. Ajaa'ibuma qabdaati. Sumaan laalu jira raalli akka duraan hin jiru. Gabbaatee dhufte telefoona ol qabde as deemte achi deemte maal akka inni maarree ni jira maarree mataan na dhukkuba. Manuma gisee deebitee mataan si dhukkubaa oola yeroo hunda. Godhuutu hin jirre egaa. Haa? Waan hin godhuutu hin jirre maal ol qabuu malee maal hin godhu. Duboo. Duboo maaliti wanti akkana akkana hin jirtuuf. Maali irra dubbi dubbi si goggodha. Ee dubbi dubbii na goggodha ganamaan tanaas dhiyoo tana hunda suma jalaan dalagu jira maali? Dhiyoo tana hunda suma jalaan dalagu jira. Sumaan takka taattalu jira. Sumaan hordofu jira. Wanni akkana lallaafisu jirtuuf si waan akkana lallaafisu jirtuuf si beekeetiin jira. Si beekeetiin jira waan akkana lallaafisu jirtuuf. Moo. Ajaa'iba qabda wallaahi. Waan akkana lallaafisu jirtuuf si beekeetiin jira. Maaliif si laaffisu jira? Maaliif si laaffisu jira? Eega beeyte. Beekeetiin jira waan lallaafisu jirtuuf. Ayee maaliif maaliif si laaffisu jira? Ati malakki jirtaa gisee filaaltu. Eega maaliif si laaffisu jira eega beeyte? Eega beeyte. Duraan akkanaan giseen dalee ulmaa ba'uu deema maal naa goota? Maaliin si godha? Maal naa gootaati? Maal naa bitu? Maaliin si godha? Maal naa bitu? Himi haatummaan maaliin si godha? Gisee ulmaa baate rahaa goota. Maali olli bira? Eega maaliin si godha? Qishnaanatti qofni sofaa. Eega gisee ulmaa baate maal rahaa godhuma sandalan si godha. Namni nama meeqaan arganii jaartoleen isaanii gisee daltee hunda kennaa dahaba fidaniif. Ani waan intala dhalee fi akkana laaffistaa. Laal nama minaamin an namatti hin dalagadhu. Nama hin An dalagaddaa. addunyaa tanarratti wanni inni ittiin dalaganne nama. An namatti hin dalagaddaa. Mush gartee akka wanta fi jiraatan malee akka mana namaatti hin jiraatan. An namatti hin dalagaddaa. Dhiisi balaata akkanaa qaba. Balaa miti waan. Amma laal deengad ulma baa meeqaan dhaqe deengaddaani. Mush kulli Jaarsi nama fidee hadiyyaa kanneef daaba. Guyyuu iidaa miti. Taraa kutte sii godhe ammas dirqama sii godhuu hin qabu. Akkamitti eegaa waan hin dhala dhaleefi? Gisee waa qabu siif hin godha giseen hin qabne. Gaafaaf namaa naa bittare. Gaafaaf namni hin qaba ni dalagadha sirriitti. Mani qabdaa mana maali daaba mana guutuu fi sanuma uffadhu haa khalaas maali. Sii godhee mi gaafaaf naan. Gisee hunda daaba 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 sin dabbaru atu Nan dabbareen maali? nin falaqa. Feetu kana jiru itti fayyadama kaa dura. Rakkina kee bareetiin jiraarsa. Maali rakkinni hanji? Rakkinni kee moo haadha intalaa jettee na tuffatte. Rakkoon qabu khalaas akkasi maali? Akkasi? Akkasi saniifin siin bitin siifis hin bitu amma boodaa siifis hin bitu. Siif hin bitu. Akkasi? Amma boodaa siin bitu khalaas maali? Siifin bita giseen fedhe giseen fedhe siin bitu. Dhugaan jirtu ba'u jirti akka. Eeboo jirti maali? Eeboo jirti siin bitu. Dhugaan jirtu ba'u jirti. Akkasi. Akkasi. Ajaa'iba qabdaati. Maali isaa? Dirqii namichi siistaa? Dirqii namichi siistaa? Dirqiin si bichisiisaan si Ee haa maali waa gizee fedhii tiyya na keessaa dhufteen sii godha yoon hin feene siin godhu. Maaliif? Khalaas. San mirga kiyya haa maaliif hin maali. Ahoo. Gizeen fedhu siif hin godha gizeen fedhu Wanni siin takka godha. takka gaarii taatee hamtuu taatee gaarii fakkaatti. Ee hamtuu taatee gaarii fakkaatti akkasi. Akkasi hamtuu taatee gaarii fakkaatti waan feete haa fakkaattu. Waan feete haa fakkaattu. Ee waan feete haa fakkaattu amma mataa na wareersin mataa na dhukkubu jiraa siin jeefiifu na wareersin. Ee haa intala dhaleef himi. Amma intala dhali waan feete dhali gizeen fedhe siif hin godha gizeen hin feene siif hin godhu. Duba waan na barsiiste maaliif narraa dhiiste? Dirqama gartee ati naan jetteetii miti aniin siif. Haa dilli namni jaarsoottiin sapiraayis godhu jiran kuna. Naan geenye tajaajiltooti feetu biitii guutuu waliin baatee sapiraayizitti haa baatu ammaan naan geeta nama. Haa duba maaliif naan godhin? An akka safuwaanitti hin jiraadha manni kiyyaas akka safuwaanitti jiraadha. Yoo akkas hin taane akka barbaadde. Mirgaa heeti. Hee barumsa guddaa irraa argachuu jira akkam. Barumsa guddaa irraa argachuu jirte. Duboo saniifuu. Saniifuu akkasii akka namaatti hin jiraadhu akka mataa. Ayyoonna akka namaa jiraachuu fedha. Ati akka namaa jiraachuu feete akka namaa jiraatta hojii baatee nama sanii hojii alatti. Akkamitti? Akka biraa Siin na dubbachuu jiru mun kabiraati. Jinni si dubbachuu jira akka namaa yoo jiraachuu feete akka nama sanii jiraatta waliin nama sanii hojii. An ammoo akka kiyyatti hin jiraadha mana kiyya keessa. An barbara ani bar ilaa baatii sadeen kana guutuu naan jechu jiran bar ayyaan gizeen ganda namaa na afeeranii dhaqee hunda ayyaan jaarsi siin binne biyya tana bar gizee jaartiin dhalte daaba namaa bitani siin binne maarree siin goone maarree siin goone naan jaan. An daabaa mi dhakaan sii bita halas. Dhakaaye dhakaa maali dhakaa daabaa moo? Awwaayya namni dura dhiisi gaa safaataa kee deemiti raada fiti. Hin fidu akkam raata? Hin fiddu halas dhiisa haa bakka deem rafi halas. Deem rafi. Ayya maali maal ta'u? Waan biraa barbaaddaa? Dubbii barbaaddaa? Dubbii si fidu jiraa bara ani bara an fatanaa meeqaan sirraa harku jiraa bara amma. Qoratamu jirtaa. Mee dhiisi. Ittuma dhiisiin jeeme. Wallahi qoratamu jirtaa. Asiin bitu naan jette. Siin bituu bakka mirga kiyyaami hin bitu. Naa bitta safaa. Amma kee deemi gadi rafi achi deemi. Hin galu. Loluu fee waan na tumuu feeta. Situmuu? Situmuu? Kee na tumee. Tumuu feeta? Kee ulee yaadde na tum. Walaa? Amma daaba naan bittu namuu bitatee jiraati. Naan bittu daaba. Yaa wanta daabaa si jiraan mataan na dha'uu jiraan waa hunda keessa yaadaa fi hanaana keessa na dhiisi dahabni maal sii godhu ha jiru hin uffanne uffadhu mee ha jiru dura maali dahaba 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 maali. Namni gizee dhale namaa bitaan siin jeeban. Dirqama gizee dhalan hunda dahaba bitanii. Ee gizee olmaa warra Itoophiyaattis hin agarre warra asiitis bakka hundattuu. Duraan dahaba sii bitee mi? Ee maal birra sanaan ani waan harka qabadhuun fadha akkatti ilaaluun fadha bilis bilis na jalaa jiru. Hajiru malaa lahaa. Hajiruu miti hariyaan fadha safaan. Namni gizee ilmaan dadhalee silaa ilmaan fiitiif maal waan akkana aadaati dahaba dahaba maal akkana. Amma ka'ee bakka adeemi. Hin ka'u. Ka'ee isaa? Hin ka'u. Maali? Ati akkam akka naan jettu? Akkam akka naan jettu? Akkamiin siin jechuu beekta? Hayyaa qashtiitii yaa bareedduuti siif hin bita dhiifama. Sapiraayis hin goone ammaa si godha. Akkas akkaan jiru beekta? Eeqa. Eeqa namni waan dur nama barsiise gisee namarraa dhiise inshaallah siif hin bitaa umaa yaadinaa jechuu qabda malee ee waan akkas taateef ee waan intala dhalteef ee jettee naan lolta. Silaarraa anuu nama naa bituu hin barbaadu. Anuma kanaa silaa nama naa bituu hin barbaadu. Siif hin bitare? As naa bitaa. Amma mee ati naa biti. Gisee hundanaa si godhaa mee ati na godhi mee daaba sanii. Daaba haraa mira dhiirarraa uffata. Haraa mira ka qabdu fidiin hin gurguradha. Kiyyumaa gurgurachuu feeta? Feetuma kana fidiin hin gurguradha kanas. Akkam? Gorsa akkanaa sii dhufe. Ee amma bikka naa bittu har'a mee yoo jaarsa kiyya gurguradhu jee naa kan niin gurguradha. Maatti goota giseessa. Akka anis waan hin fedhu itti bitadha akkas. Taqabtuun hin bitattu. Hin qabne. Ati tujjaaruma addunyaa kanaan na seetaa. Maali ammaan hin qabu. Xiqquma qabdurraa ee jaartii gammachiisa namni. Gammachiise ilaarraa amma mee ati ka qabdurraa daabaa nama dura sii bite san irraa na gammachiise tummaan. Hayyee maali? Siifin fidanii fudhatta. Eh Eh? eh Mee wallaahi. wallahi Wallaahi. eh Mee wallaahi ni fudhatta. wallahi. Ajaa'iba shakkiin nan naqu jirtaa hubaa. Eessa geessita? Hin fudhadha kan hin gurguradha. Bakka geessitu qabda. Eh Eh? eh Ee eh eenyuuf geessita? namaan geessuuf jira. Namaan geessuuf jira. Hin bitinii fi kanuma mana jiruufit siin jaani. Eh kas Eh? kas naan jaanee. Ee Eh shasharafa calleessi heddumeessi. Hin bitinii fi fidii naan jaanee. Eeha. Ee shasharafa. ee akkasii jirtaadha. Akkas naan jaanee. Eh? Ee san irraa fuudhii nuu fidii naan jaan. Geessiif gaafuu leeyya. Adeem fiti. Hmm? Fiti. Eenyuuf geessita? Namaan geessuuf jira. Dhugumaan nama geessituuf jira bara. Amma kee kee meeraata fiti kee mee. Hin fidu Sirra beenee jira kee fiti. Maal rabbe? Deem. Maal rabbe? Khayraata fiti wallahi mataan na dhukkubu jira wallahi. Khay sirra beekeetiin jira kee. Maal rabbe ta'a? Khayyisa. Eenyurra piraankii daleeydaa khay. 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 Biraanki maal sirra dalagu jira? Khay harkuttiin jira ani. Maal harki jirta maal? Mee maal harkita? Harkee khay kaameeraa onnoo achi jala na keessa khay. Khay onnoo ariif. Ani hin harkin seeta. Khay mee khay mee khay khay waan irra naqime. Akkamii Harkee khay akkaanti harkee fuu dirree tana oduu taa'u akkamitti hin agarre. dirree achi jalaa Hangisuma ati kaa'e. duraanuu jettee hin beekee. Mazaa tana biraankiif deemti jee achi gubbaa laala. Xiqqaa sana achi laala. Sanii laala. Dirree tana oduu taa'u kaameraati. Ani achi jalaa kaa'e akkamii agarte? Ni mul'ata ni jirta. Ijji tee akkamii achis laalteeti? Khaymee kee haasaanuu sirriitti hin beekaate akka amala akkanaa gizeerti akka biraankiif deemtu hin beeku. Biraanki ji'a jalaa. Sirraa hin balleessine sii dalage. Wallaa balleessitee jirta. Nama geessituufi jiru. Nama maal achi jira. Wallaahi na jalaa balleessitee jirta deemurraa. Mee maaltu as jala si laalchiseeti? Mee hordoftoota tokko inni harki ilaalamee bakkaan itti dhokeessee fi bakkuma inni ilaalee harkee harkaame. Dirree taa'amee bakka inni jala jiru hin argitu. Hordoftoota kiyya wallaahi huccuu tana keessaa kaa'e ilaalaa huccuu tana keessaa kaa'e. Mee namni huccuu tana keessaa akkamitti akkana ol arga? As keessatti hin dhokeesse rabbii jaa. Mataa ol baastee ni mul'ata. Ija lamaan mijjaan ol baase akkamitti? Wallahi biraankiin jala jalaa balleessitee jirta sabbaa Mahamad Amiin. Mee mee. Taa'e gaa'ee deema. Ta'a maana jalaa balleessita? Mataan na dhukkubamee deema. Maana jalaa balleessita? Taa'e gaa'ee. Maana jalaa balleessita biraankii? Amma beekee mataan na dhukkubu jira. Mataan dhukkubu jira. Maal irraa sirriitti dhufte. Egaa hordoftaa fi kabajamtoota keenya kun akkuma agartan biraankiin irratti dalagee jee biraankii deebisee narratti dalagee jira moo narratti dalagee moo ni balleessee moo akkuma inni waggodee hin beekan. Taa'ee nama shasharafu jira. Wallaahi. Namni akkana namarra dalagaa biraankii yoo dalagees namni gizee duran alaalche kami nagiyaa fayyaa assalaamu salaam iraata haya siifin fide maal jeeti san booda dahaba maal jee nama gizumaan dura dhuftee otumaan gizee namni akkanuma gizee lolu hin shakku. Lafaa keetuma. Amma deeqama lafaa kaanaa shakkite bakka istaayila jijjiiru gaagana. Wallahi biraankii kana gaaffee kana hawwanu jira irratti dalaguudha. Akkana fuudhee xiqqeessee hanqana deebise subhaanallahi alazim. Wallahi sallii torba dhaqqabataa. Daba amma gadi lakkisu gadi lakkisu. Kafeete Akkamii? Maal sirratti dalage odoo sirratti hin dalagee. Maal dalage? Wallaahi tara duraa san baaniin aare haa. Gizee akkas naa jettu san. Kam? Siin bitu namatti hin dalagaddu. Gabbaatee nama sanii wajjin. San immaan serious wallahi piraankii achittu wallahi namatti hin dalagadhu annaan hin geenye. Wallahi. Saffaa yoo warraa godhachuu feetee abaluun san wayii qabaa hin Wallahi hin jeeni. barbaadu. Hin jeeni Nama akkas. akkam naan jiru illee hin fedhullee. Hin jeeni. Maarreen akkas qabaa maarree an yoo barbaadde ifteeti dura odoo namni waan san hin godhatin waan akkanaatiin fedha. Eega namni waa godhe waan akka maarree waan akka abbaa abaluu waan akka Haadha maali abaluu akkana? waan akka haadha faaxee waan akka haadha haadha maamud waan akka Natti hin haadha tolu abduu wanni waan akkanaa akka naas. haadha san gonkumaa hin fedha. Amaluma isaati raawwa duruma raawwa. Abaluu akkas qabaa waan akkasiitiin abaluu irratti harkee abaluu maarree isa biran jedhe yoo waa godhachuu feete waan akkanaatiin fedha yoo jettee abaluu osoo hin jeein qopha siif godhe yookaan akkanaa isin hin jedhu fi kabajamtoota kiyya edit godhee ilaalee yoo natti toltee gadi lakkisaa yoo natti toluu baatte immoo gadi lakkisuu baay baay. Saffaan lallaafisee jira. Wii wii.